Godina Wallagga Baha Ana Kiramuti Hidatsoni Nanno Amara Maka Fanno Jodamun Sochoan Kabenya Nama Barbarisun Lubbuna Ma Rasasan Galafa Chajrachu Fi Keira Lamile Bukusajrachu Jrachoni Bilbilan TV 5T Matani Tijrom Lali Salamu Akatanu Tikindisi Sirnoonni gita bittoota habashaa achi dhufa isaaniirraa eegalanii qe'ee Oromoo diigaa daangaa Oromoo sarbaa akkasumas ammoo jiruuf jireenya lammiilee Oromoof Oromiyaa kamalee dararaa fi ajjechaa humnaan olii irratti raawwachuun arragaani. Oromoon garuu ajjechaa sanii dandamatee daangaa cabiinsaaf sarbamiinsa qe'ee isaatii irraanuudhaan hagaarraatti babal'ateeti jira. Finxaalistoonni Amaaraa maqaa garaagaraa moggaafachuun dhugugaa sanyii irratti bobba'an Lammiile Oromoo fi Oromiyaa rasaasaan barbadeessaa kan jiran ta'u gochaa isaan walloo fi Wallagga Baha akkasumas ammoo golee Oromiyaa hunda keessatti raawwachaa jiran agarsiistuu isa guddaadha. Godina Wallagga Baha aanaa Kiramuutti hidhattoonni naannoo Amaaraa maqaa Faannoo jedhamuun socho'an gochaa gara jabeenyaa hamaa saba Oromoo irratti raawwachaa jiraachuu jiraattoonni bilbilaan FIBitti himu. Lubbuun namaa yeroo baay'ee ji'a sadaasaa keessa lubbuu 82 an iddoo keenyatti wareegame achirraa kaanee amma kallattii inni kaan gidderra inni kaan immoo kallattii hin bahee inni kaan haphee dongoroo keessa inni kaan kun amma lakkamtee irra jira. Dubartoonni illee abbaa warraa qabanii na duukaa addana magaalaa lakkamtee irra dubartoota shantu jiran abbaa manaa dhabanii daa'ima baatanii rakkatan. Harka mootummaa naannoo Oromiyaa keessa jiru Finxaaleyyii naannoo Amaaraaf qote bulaa naannoo Amaaraatti hidhatee bakka sanatti socho'aa jira malee namni afaan Oromoo haasa'u bakka sanatti ijaan arguu hin barbaannu jedhanii sadarkaa dhaabatan jira jedhamuun kan. Akka jiraatan kun jedhutti saboonni Amaaraa naannoo san jiraatan humna addaa naannoo Oromiyaa ijaan arguu akka hin barbaannee fi sanarra darbee ammoo duulaa maqaa shanee jedhuutiin lubbuu Oromoo fi lammiilee Oromoo barbadeessaa akka jirantu dubbata. Tokko bakka sanarra hin jiru aanaanis quba qaba garuu deddeebinee yoo gaafannu immoo obsaan nu eegaa jedhu malee ji'a sadaasaa keessadha kan nuti buqqaane har'a ji'a shan obsinee har'a saddettaffaa keessa jirantiire. Kanaaf kun ammumaa kanallee yoonni hin dhaabanne sadarkaa Oromiyaas deemneerraa garuu maqaa shaneetiin ankaamamaa jiru ammanni gubataa jiru. Kaleessa mataafaa dooroo garraatti namni du'ee rasaasaan an ajjeese Amaaraadha. Awwaalamaa ture akkasuma ammoo aanaa fi dongoroo ganduma keenya keessa taa'aniiti kan isaan naqanii nama shan ajjeesanii guyyaa kaleessaa reeffi afur kan awwaalame. Kanaaf iyyannis waa tokko furmaata hin qabnu ka dhiistuummoo babal'i daangaa ce'anii meeshaan lama sadii baatanii achi asii dhufanii ganda sanatti galaadha jiru amma yeroo kana. Iddoo sana Oromoo akka sana hin jiru isaanumatti irratti socho'aa jira ammatti keessatti meeshaan illee gabaa baafamee gabaa kamittaa kan jedhamu jira alii keessa rasaasni meeshaa gabaa bahee gurguraman qaamni dhaqee hubatutu jiraate qaamni walabaa dhaqee tu ilaalu jiraate. Humni mootummaa immoo yeroo gaafannu waltajjii yoo kaa'anii sakaleessa darbee kaachisiinaa jedhu harrayyu maqaama shaneetiin duulli qabeenya Oromoo saamamaa jiru. Oromiyaa humna addaa naannoo Oromiyaa ijaan arguu hin barbaannu nu keessa hin fidinaa jedhanii akkasitti waltajjii irratti hanfaan dhaabatanii humna addaa naannoo Oromiyaa bakka sana qubachuu fi hojjechuu hin barbaannu jedhu ganda doodichoo keessaa dhugumas immoo qaamni aanaaf gandi siin beekaa isa kana makkalaachaa marraayyaatti isa biyyaadha kan achi keessa deemu ummatuma Amaaraa naannoo kana keessa jirutu ijaan arguu hin barbaannu. Shaqirraa adda baafnee hin ilaallu hin dhukaafnaa ni dhukaasu jedhanii makkalaakiyaa irratti walga'ii rasfattamatti ilaadatu. Jiraataan FIBitti taatee achitti raawwatamaa jiru himee akka jedhutti naannoo kanatti qonnaan bulaa Amaaraa fi milishaa Amaaraa malee nama afaan Oromoo dubbatu arguu hin barbaannu jechuun humnootiin Faannoo jedhaman daangaa darbanii dararaa daangaa maleessaa fi saamicha daangaa darbee raawwachaa jiraachuu isaanii hima. Baatii sadaasaatirraa eegalanii buqqaafamuun haga ammaatti magaalaa naqamtee fi bakkeewwan biraatti faffaca'anii jiraachuus eereetii jira. Qaamni hundi mootummaa keessa jira dhagaa saamaa horiin 200 walitti oofame kan kana godhan immoo dandaan doodichoo gootii aliirra taa'aniiti nuti ji'a sadaasaadha kan nuti buqqaanee amma ammaatti furmaata argachuu hin dandeenye. Kanaaf nu dhageessiftoote mootummaatti nu dhageessisa mootummaan kallattii kaa'ee kan biyya keenyatti nu deebisee qabeenyi saamameef kan nuuf deebi'oo ta'e. Kanaaf yeroo baay'ee furmaatan arganne deddeebiin mootummaatti yookaan godina amma lakkamtee irra jira nuuf godina lakkamtee.
Cintale ini anak marah, nama dansa garu umum. Kote bula masani ujolit terasani mana mantara ti mesha kufatani. Iti nusam maga ganda sana kesa nam topanjiro mahoromo panjira madalatan ganda ndote dicho goti ali sana kesa. Kabin sahami rasam lama bali pacuti de maju malay makashani iti naga dugaru. Bulan toko bakasana ra injuru analis kubakawa. Nutis ni makan Amerikan efacun bil bulan bulchana kira mukatan obbo balai dasalin yiti bil bilus nufim milkovne hatauti malay garu. Kalesa karatora bil bilatin obien ni ni makan erati ada kalatan humno tim fintale sota mara maka gara gara muga facun oromon hundi makashani jeramun es hatira buka fama jeracu divim Jeffa Madraju, akasuma sammo, ogan si sarakada anjiru fi namni oromo hundi makashane jadun, Jeffa ma, akajiru tifi, yorom makana mo waluma galati namoni kumashantami jafi torbatami saddet haga mat kesani rab umnoti kanambu kifamani jiraju mirkane sani tijrum. Umnoti nfintale stota amara maka fano jadun media wasa tifi, tate wan media arka kaban rati, dada no sanyi jibbin sa tifi, gochawan gara gara yoro agar sisan mulla chati jram.